Murteen koreen giddu galeessaa dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo dabarsee nu gammachiiseera. Murtoon kun hanga sadarkaa gadiitti hojiirra ooluu qaba. Nutis waliin hojjechuuf qophoofneerra jedhan paartiileen siyaasaa. Gabaasa dabalataaf Abaataa Fayisaa. Koreen giddu galeessaa dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo mariif qorannoo bal'aa erga gaggeesseen booda murtoon dabarsee hedduu nu gammachiiseera. Paartiilee siyaasaa waliin hojjechuuf dhimmi dantaa addaa Finfinnee fi lammiilee keenya naannoo Itoophiyaa Somaalii irraa buqqa'anii xiyyeeffannoo guddaa argate murtoon darbe murtoo cimaadhaa jedhan. Hooggantoonni paartiilee siyaasaa adda bilisummaa Oromoo Abboo fi adda tokkummaa bilisummaa Oromoo. Abbootii siyaasaa akka biyya keessaatiif akka biyya alaa irratti isaanillee affeeruudhaan dhimma uummata Oromoo ilaalchisu irratti waliin haasofnaa. Jechuun isaan irra gahan kun baay'ee nu gammachiise. Gaafiin kun kan asiin dura gaafataatiin hin turre kana guddaa gammanne kan warraa deeggarsa qabnu murtii isaa teessan kanarraa gammachuu qabnu dabarsuu barbaadne. Waan nama gammachiisu waan nullee deeggarru uummanni illee deeggaree karaa maraanuu haga ammaatitti akkuma waan achi keessa jirrutitti akka paartii keenyaatti illee. Miseensonni keenya bakka jiru mara dawwalanii bakka gammadanii yaadni amma lafa kaa'ame kun nu maraa hin deemsisa hin gammachiisa. Ka jedhu waa'ee paartii biyya keessa jiruu fi paartiin biyya alaa waa'ee uummata Oromoo irratti waan tokko jechuun isaanii sirriidha. Dr. Iyyaasuu Gidaadaa akkuma beekamanii pirezidaantii biyya kanaa turanii waan isaan irra turanillee beekna dhimma isaanillee ilaalchisee OPDO'n. Murtii kana irra gaheetiin isaan gargaaruuf murteessee gargaarsa kanallee hojii irra oolchuu isaa akka gaarii irraa gammanna. Koreen giddu galeessaa dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo murtoon dabarsee hanga sadarkaa garjallaatti hojiirra ooluu qaba. Nutis galma ga'iinsa isaatiif dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo waliin ni hojjennaa jedhan hooggantoonni paartiilee siyaasaa kunneen. Koreen giddu galeessaa dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo mariif qorannoo bal'aa erga gaggeesseen booda murtoowwan gurguddoo dabarseera. Murtee koreen giddu galeessaa dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo dabarsee hayyoonni yuunivarsiitii Finfinnee akkas jechuun yaada isaanii ibsu. Gaaffii ijoo uummata Oromoo waa'ee Finfinneetiif deebii guddaadha. Tokkummaa uummata Oromoo fi biyya keenyaatiif murteessaadha. Tokkummaa biyya kanaa akkasumas immoo tokkummaa mootummaa naannoo Oromiyaa fi Oromiyaadha fi waan guddaa. Dabarsaniiru jedheen yaadaa. Yeroo ammaa paartileen siyaasaatiif waamicha godhanii paartilee siyaasaa dhimma uummata Oromootiif quuqamanii ajandaa baafatanii ajandaa sanaan itti deemaa jiran wal waamanii waliin hojjechuu jechuun kun murtoo yeroo faana deemuu fi murtoo jabanaa fi murtoo si'aayinaati jedheetanii kan hubate. Paartilee siyaasaa Oromoo biyya alaa jiran kan biyya keessaa jiran waliin hojjechuuf qophaa'uun kun yeroo dhaadiyoon. Murtee jabaa murteessa keessaa isa hangafaati jechuudha. Qaanqee dimokiraasii kanaan dura hawwinuu nutti mul'iseedha. Kanas jechuu kanan danda'eef warra dur wal barreessuuf wal barbaannu amma walitti dhufna. Gartokkotti dhufneetiyyuu uummata kanaaf hojjanna jedhanii paartileen mormitoota kan biyya keessaaf kan biyya alaa jiran ofitti hawwachuuf murtoo kana murteessuun murtoo cimaadha. Murtoo yeroo faana deemudha. Guddina biyya keenyaatiif kaansarii kan ta'eef furmaata. Murtoo uummanni Oromoo dheebochaa turedha. Murtoon dhaabbanni dimokiraatawaa uummata Oromoo murteesse murtoo hanga ammaa murteesse keessaa isa hangafaati. Guddina biyya kanaatti kaansarii ta'ee kan ture. Isa kanaaf qoricha ta'a yoo hojiirra oole ibsidhaa da'uun dhiyoo kana baasee yaada. Kanaaf immoo. Isa kana galmaan ga'uu keessatti kana booda kan dhaadawoo qofa miti. Amma kan uummataati. Kan koota akka nama tokkootti akka ogeessa tokkootti kan poolisiiti kan mootummaan umti Itoophiyaa akka waliigalaatti iyyuu sablammoonni mootummaan umti naannolee garaagaraa bulchan mataan isaanii kana akka tireendii gaarii fudhachuu qabu akka itti dhiyee yaada'an maaliif tokkummaatu barbaadame tokkummaan gufuu guddinaa ture tokkummaan dhibuun. Sabaaf sablammoonni intercultural relationshipiin isaanii akka cimuuf afaan waliillee baruudhaaf haalatu mijate kanaafuu guddina biyya kanaa fuulduratti tarkaanfachiisa kan uummanni dheebotaa turedha. Murtee koreen giddu galeessaa dhaadhiyoo murteesse murtee jabaadha murtee uummanni Oromoo akka baay'ee dheebotaa turedha kanaaf murteen kun hojiitti hiikamnaan
dheebuu uummata Oromoo waggoota dheeraadhaaf jiru kan hiikudha. Keessumaa kan gatamee dagatamee ture Dr. Nagasoo Gidaadaa yaadachuun kun dubbii ijoo guddaadha. Kana malees qabsoo Oromoo keessatti warra kanaan dura waan gaariis haa ta'u amma danda'an hojjetanii yaadachuun warri kana booda dhufan jabaatanii honneedhaan dammaqanii akka hojjetanuuf kan kakaasudha. Kanaaf murtoon kun anaaf waan haaraadha. Kanaan dura murtoo akkanaa dhagaheen beeku murtoo forjidii nutti fakkaata yeroo baay'ee yeroo walga'ii walga'amu. Kun garuu isa baratuufis qeerroodhaafis honnee ta'a. Qabsoon amma hin jalqabame malee hin raawwanne waan ta'eef uummanni egaa waan murtaa'e kana ofiisaatii itti deemee gara ifaatti baasuu qaba jedhee yaada. Murtoon kun murtoo dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo qofaan hojiirra ooluu miti. Kanaaf qaamoleen ergaan darbeef hundi ga'ee isaanii ba'uu qabu jedhan hayyoonni yuunivarsiitii Finfinnee. Hayyoonni Oromoo yeroo ammaa kana gaan barrii ulaa isaanii baname kana isaanii saaqame kana itti seenanii qabsoo nagaa gochaa dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromoo wajjin cimanii hojjechuu qabu. Qaamoleen waamichi dhiyaateefis gumaacha isaan irraa eegamu gochuu qabu. Kana jechuun yeroo isaan dogoggoran akka dogoggoran itti himuudhaan yeroo isaan sirrii ta'an immoo karaa sirrii sana akka deeman caalatti immoo hojiin kun hojii uummataa waan ta'eef rakkoo uummataa kana keessaa ba'uuf waliin hojjechuun barbaachisaa waan ta'eef dhaamsi isaanii dhiyaates dhaamsa gaariidha. Karaa haala gaariin fudhatanii dhaamsa sanaaf karaa gaarii ta'ee riyaakti gochuu qabu. Hojii irra oolmaa murteedhaa yoo murteessa kanaa immoo nama hundumarraati ga'ee kan eegamu. Barsiisaan ga'ee qabaa, barataan ga'ee qabaa, uummanni ga'ee qabaa, poolisiin Oromiyaa ga'ee qabaa, mootummaan naannoo Oromiyaa ga'ee qabaa, qeerroon Oromoo ga'ee qabaa, uummanni hundi uummanni Oromoo biyya keessaa fi biyya alaa walii galee hojii irra oolmaasaaf waliin hojjennaa jechuudha.